Yeroo jalqabaatiif mootichi Sahala Sillaaseen jalqaba bara 19ffaa 1813 hanga 1814 hidda sanyii Solomoonitti kan qabu akka ta'e teessoo mootummaa Gondaritti ala ta'uu isaa mul'isuudhaan mataa isaa mootii jedhee of shuume. Kana booda Oromoota naannoo jiranii wajjin waraana itti fufe. Waraana kana mootota Oromoo Shawaa mo'uudhaan lafa Oromoo Shawaa kan misoomaa harka isaa jala oolfachuu hin dandeenye. Sahala Sillaaseen meeshaa waraanaa isa kan abbootii duraatiin mo'uu akka hin dandeenye dafee hubate. Kanaaf mo'icha kan argachiisu karaa lama hojiirra oolchuu jalqabe. Innis Oromoodhaaf Oromoo wal ciniinsisu gargar baasii mo'ii isa jedhamu karoorse. Kanaanis qomoo Oromoo Abbichuuf Galaaniin walitti naqee ofii isaatii immoo waan gara Abbichuu gore fakkaatee akka isaan waraana kanaan dadhaban godhe. Gara Abbichuu goree Galaaniin moosisee ergasii booda jara lachuu cabsee mo'e. Hadiyyaa, Jirruu fi Salaalee walitti qabee bulche. Mootota Awurooppaa wajjiniin firooma jabeessuun karoora isaa isa lammaffaadha. Meeshaa waraanaa ammayyaa biraa fudhatee saba Oromoo ittiin yoo lole malee karaa kamiin iyyuu akka hin dandeenye hubate. Sahala Sillaaseen gorsitoota isaa warra Awurooppaa gargaaramee Oromoota naannoo irratti waraana guddaa geggeesseera. Oromoon Sulultaa horii gaanfaatii fi kotte duudaa irratti gabbara baasuu waan dadhabaniif gandi isaanii guutummaatti abiddaan akka barbadaa'u mootichi ajaja baase. Warri ajajamanis duraan dursanii qabeenya isaanii saamanii erga fixanii ibidda itti naqanii horii ijaajjituu midhaan qamadii gubanii erga fixanii booda Oromoota Meettaa namoota 4,500 ajjeesanii fixan. Kaayyoo isaanii inni sadaffaan qoroowwan Oromoo balleessanii Itoophiyaa tokko gochuudha. Kaayyoon afuraffaan Oromoo gara amantii Ortodoksiitti jijjiiruu yookaan sanyii Oromoo raawwatee lafa irraa balleessuu ture. Teewodiroos saba Oromoo irratti mo'icha akka hin arganne kaayyoon isaas akka fiixaan hin baane yommuu hubate meeshaa waraanaa Awurooppaadhaa keessumatti iyyuu Ingiliziidhaa bitee fichisiisuutti ka'e. Giriinfiild bara 1965 akka ibsetti mootuu biyya Ingiliziitiif akkas jedhee xalayaa barreesse. Teewodiroos moggaasa Waaqayyoo mootii mootota Itoophiyaa, mootuu Viiktooriyaa, mootuu Ingilizii. Mootonni abboota keenyaa uumaa isaanii waan irraanfataniif mootummaa isaanii galaadhaaf tokkotaaf dabarsee isaan kenne. Haa ta'u malee Waaqayyo ana uumee awwaara keessaa na kaasee mootummaa isaanii durii kara koottis deebisee na jala galche. Bakka abboota kootii akkan bu'uuf humnaa fi dandeettii eebbaas naaf kenne. Humna koo kanaanis galoota gara boollaatti gadi oofeera, Turkootas immoo qabiyyee akaakilee kootii gadi dhiisanii akka ba'an of eeggachiiseera. Isaan garuu didaniiru, anis qabsoo isaanii kaasuudhaaf ka'eera. Jedhee xalayaa mootii Ingiliziitiif barreesseen meeshaa waraanaa kumaan kan lakkaa'amu qawwee rasaasaa fi shugguxii erga kennaniifii booda qabiyyee lafa Oromoo gaara Maqdalaa holqa isaa irratti lola ta'een Walloo, Tuulamaa fi Abbichuu kan ta'anii wajjin waraana ta'e irratti gara jabinaan Oromoo kumaan lakkaa'amu fixani. Jibba galaa irraa qabaniin kan ka'e Oromoota baay'ee harkaa fi miilla irraa ciranii Hayyallaa Maqdalaatti akka gataman godhaniiru. Warri booji'aman immoo harki isaanii itti ciccitee morma isaaniitti erga fannifamee booda hiriiraan fuula mootii dura akka darban dirqisiifamaniiru. Kanarraan kan ka'e saba Oromoo yeroo kamirra iyyuu bilisummaa isaatiif akka lolan isaan kakaaseera. Humni waraana Oromoo humna haaraadhaan irratti ka'ee duula Teewodiroos biyyoo nyaachise. Duulli Oromoo dunkaana Teewodiroos bira yommuu ga'an reeffi wal irra tuulamee argan. Isaan keessaa reeffi inni tokko Teewodiroosiin ture. Bara 1878 ji'a Caamsaa fi Waxabajjii bakka Booruu Meedaa jedhamutti Yohaannisii fi Minilik walii galanii Walloo bakka lamatti qooddatani. Walga'ii kanarratti mootonni Habashaa akkasumas abboonni amantii argamaniiru. Minilik mana hidhaa Teewodiroos keessaa ba'ee gara Shawaatti erga deebi'ee booda isa duraan abboonni isaanii abju'ataa turan bakkaan ga'uuf Oromiyaa kibbaa qabachuudhaaf qophii jalqabe. Kanatti fufee Minilik mootittii Viiktooriyaa wajjin xalaa walii barreessaa kan turan keessaa hawwii Minilik isa cimaa mul'isuu yaala. Jaalala Waaqayyoo ta'ee umurii fi humna yoo naa kenne Kaartumii hanga Niyaas daangaa Itoophiyaa durii Oromiyaadhaan walitti qabee deebisuudhaaf dhama'aan jira. Itoophiyaan waggoota 1400 darbanii namoota amantii hin qabneen marfamtee kan turte. Itti dabalees sagalee koorratti yommuu dubbatu, humnoonni jajjaboon biyya fagoo Afrikaa gidduu isaaniitti hirmaachuudhaaf yommuu qophaa'an, ani immoo taajjabduu ta'ee bira ijaajjee ilaaluu hin barbaadu jedhe. Axee Minilik itti fufee maqaa kanaan of waamaa ture. Mootuu Zawudituunis akkasitti of moggaasanii ittiin of waamaa erga turanii booda maqichi maqaa dhaalaa ta'e. Tafarii Mokonnin Haayila Sillaaseen bara 1923 teessoo mootummaa yommuu ol ba'e, maqaa isaa Girmaawwii Qadaamaawwii Haayila Sillaasee Siyyuma Egziyaabiheer Nugusa Nagast Ze Itoophiyaa jedhanii of moggaasaa turan. Garuu Dargiin gaafa mootummaa Zawudiituu kuffisu akkas jedhe: "Maqaan kun akka sabbataa maramee waan dheerateef har'aa jalqabee citeeraa" jedhe. Akka lammaffaa hin deebinettis kute. Akkuma kanaa olitti dubbatame, leenca Yihudaatti dhalannee inni jedhamu seenaa afaaniitti maleessaa seenaa dhugaa qabatamaa barreeffamaa kan ta'e tokko illee hin jiru. Haala Sillaaseen Tafarii Mokonnin ilma obboleessa Minilik. Abbaan isaa Raas Mokonnin immoo xaqilaa gajii biyya Harar kan ture nafxanyaa isa jalqabaati. Harmeen isaa Oromoo Harar intala Abbaa Doobbaa jedhamti. Siidaan isaa magaalaa guddittii Harar keessa jira. Kan Minilik immoo Finfinnee Araadaa Goorgis jira. Utuu biyya qabanii siidaa isaanii biyya abbaa qabu keessa dhaabuun isaanii seeraan ala. Yoosef ilmi Yaaqoob biyya Gibxii mootii ta'ee ture. Garuu gaafa du'ee "Lafee koo biyya ormaatti hin dhiisinaa, biyya abbaa kootti geessaa" jennaan, sanyiin isaa lafee isaa baasanii fuudhanii biyya dhuunfaa isaaniitti galchan. Kanaaf Raas Mokonninis Axee Minilikis lafeen isaanii biyya abbaa isaanii biyya Amaaraatti galee awwaalamuu qaba malee, biyya galaa jedhanii akkas tuffatan keessatti awwaalamanii hafuun yeelloo guddaa isaanitti ta'a. Minilik mootittii Ingilizii Viiktooriyaadhaaf xalayaa barreessan irratti hawwiin isaa daangaa Itoophiyaa Sudaaniif hamma Viiktooriyaatti waliigala biyya Oromoo qabachuuf karoorfatee ture. Haayila Sillaaseenis galaana Diimaadhaa hanga garba Hindiitti kutaa biyya keenyaa isa nama eeguu hin qabne jechuudhaan isaan kun Itoophiyaadha jedhani. Kunis kan inni mul'isu mootiin Habashaa Haayila Sillaaseen ilma isaanii Asaffaa Wasan daangaa bal'isii jedhanii moggaafachuun isaanii utuu biyya qabanii biyya Oromoo hawwuudha. Oromoon yommuu mammaaku akkas jedha: "Namni utuu qabuu kajeelu ayyaana saree dhalatee" jedha. Burqaan seenaa kanaa Macaafa Luba Fiixee Birrii seenaa fi.